Seenaa. Waalaikum salaam, Seenaa. Dhiisika. Ati amma diraamaa moo piraankii hojjetta? Maal Piraankii hojjechuu moo diraamaa hojjetta mee? Maal hojjetta? Diraamaa Diraamaa hojjetta? feeta? Bakka ishi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni Maggee fi Abdii? Hundi keessanuu nagaa qabdan isin jecha. Har'a keessummaa isinii fidee dhufee, keessummaa haaraa isinii fidee dhufee. Wal baradhaadhaan. Baga nagaan nu eegdee. Baga nagaan Haasaan dhufte. beeku. Namni hedduun ni beektan jeetiin yaadaa, TikTok irratti illee YouTube illee dalagu jirti. Anaatu wal isin barsiisa mooree wal baradhaan. Ummu Seenaa. Ummu Seenaa garuu YouTubein keenya akkan koo akkas hin jedhu. Seenaa Hundaafuu entertainment. Seenaa Entertainment jedha. Hadha kunoo haadha naayifii wajjiniin dhufee haasaa harkaa gataan jira. Haasa'uu hin danda'u. TikTokniif kun wal adda. Adda adda. TikTok irratti nashiiduma qabatte yookaan yaada ofii kan keetti Yaada ofii qabattee ibsita. dubbatta. Si gube? Bishaan fudhadhu. Bishaan fudhadhu. Bishaan fudhadhu maali? Egaa akkasumatti Ummu Seenaa TikTok irratti Ummu Seenaa jedhamtee jirti, ni beektanii. YouTube irratti ammoo Seenaa Entertainment jira. Akkasitti jaartii asliitii namoota akkasitti beektan. Haadha Seenaati, jaartii asliif hin ta'in haadha Seenaati. Warra asliitii haadha Seenaati akkasitti beektanii hundi keessanuu. Egaa wanni haaraan tana qabadhee wajjin dhufneef maali yoo jettanii, kana boodaan ishii wajjin waan adda addaa dalaguudhaaf yaada qabna. YouTube irratti, YouTube ishii irratti illee, YouTube kiyya irratti illee waan adda addaa dalaguuf yaada qabna. Saniif jecha isiniif dhufnee jenneeti, waan jettuun yoo qabaatte. Egaa karaa YouTubeii namni dagatee jira. Hundaafuu YouTubeiin dagatamuu hin qabu. Asumaanuu yaadadhaati warroonni maatii Maggeetii fi Abdii taatan araallee maatii naataa. Kanaan booda inshaallah waan garaa garaa qabannee dhufna. Anis yeelloo keessaa gara as ba'anii dubbachuutti nan baay'eetanii yaada. Akkuma beekamu gaa namni haasa'u yoo wal wal qixxaatee haasa'e namni mucoo siyaasaa Sutuma sutaanii sana malee ammas baratanii. Immoo loqonni kan keenya iyyuu wal addaa, an jimmenyaa, isiin amma harargenyaadha. Walkeessan wal kanaame rakkoon qabu, yaani Oromoo yoo taate hundi afaan Oromoo ni fahama jeetiin yaada. Saniifuu gaa kana boodaan prank jettanii, diraamaa jettanii, waan adda addaa dalaguudhaaf deemna haadha Seenaatii wajjinii. Kana boodaan gaa YouTube ishiitillee wanta keessa isiniif goona. Linkii jala isiniif keenya, subscribe godhaafi. Kana boodaanii maal jetti seenu? Egaa haadha Mee mee waan himattu yoo qabaatte, waan dubbachuu qabaatte waan Akkuma isee akkuma itti jetteyyuu, yaani mumkin diraamaa garaagaraa ta'us, piraankii ta'us, garaa garaa qabannee dhufna. Duraan garuu amma ta'e wayii Madaam Saaraa wajjin diraamaa uumamaa hojjetaa turre. Akka carraa ta'ee Madaam Saaraan bultii ijaarratanii, maashaallah, muxawwaa taatee jirti. Kanaan booda YouTubeii hojjechuu akka duraanii sana firii taate waan dandeenyeedhaaf fi atis asii kunoo haadha ilmaa taatee jirta, manatti argamna. Anis asiin haadha Seenaatii, manatti waan argamnuuf, yeroo turtii waan qabnuuf gara kanaan dhufnee wanta tokko tokko hojjechuu yaada qabna. Nu jajjabeessaa, wanti nu isinii fudhannee dhufnu inshaallah wama isin itti bohaartan ta'a jedheen abdii qaba. Ati maal jettaa? Egaa akkasuma dhugaadha. Namni nuti hundinuu mana jirra, dhugaadha. Gizee ilmoo qabdu dhugaa wanni hedduutu busy si godha. Meegaa ammaan tana akkanatti ijaarsa alaa gambi goonee mataa keenya hojii jalqabuudhaaf. Mataa keenyaaf hojii jalqabuu fi isin mooraalii yoo nuuf taata nuti waan adda addaa isiniif daleena. Ijoollee wajjin illee ta'uu, waan adda addaa, piraankii, diraamaa, waan isinitti tolu, waan isin gammachiisu jennee yaannu isiniif hojjanna. Isin hamilee nu ta'uu keessan akka itti nu barsiiftan likeii fi subscribe godhuu keessan hin irraanfatina. Akkasuma wanta YouTubea Seenaadha. Linkii jala as jala isiniif keenya, seentanii subscribe godhuu hin irraanfatina isiniin jenna. Yaa hadha bori hin jennu, yaa amma isiniif jalqabnaan haatinaaf garuu kanaan dura nama hojjetu turte, hadha gaan akka haasaan Isilleen kagateen jira. Hojjettee yaani. Kunoo gaa ilmaan keenyas nu marsanii qotu baba. Kun nuti qarreedhaa fi qeerroodhaan marfamnee jirra. Kunoo akkana nu marsanii naayif illee Guddateera. Bismillah, maasha Allah. Abbaa rabshaa ta'ee. Bismillah, maashaallah jette. Mami, hi Jane. Hi. Hi Jane, hold. Oh, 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 oh. Ifaa ibsite. Seenaa. Waalaikum salaam, Seenaa. Isika. Atamma diraamaa moo piraankii hojjetta? Piraankii moo diraamaa hojjetta mee? Maal hojjetta? Diraamaa hojjetta? Bakka nyaata nuu gootaa, mana qulqulleessitaa, bakka waan garaagaraa nuuf fiddaame. Moo akkam? Nu fidda? Bakka. Galatoomidha. Kunoo naayii. Oh, cabdee. Kunoo ilmaa keenya akkana busy nu godhu jiranii namni ilma Kanaafuu qabdanii ni beektanii. Akkana nu rabbashu jiran gaa. Kanaafuu baddan kan yuutuubarraa. Kanaafuu akkana Kallattuun kanaaf namni baddee. gisee hedduu maaliif baddanii yaani dafnee viidiyoo dafnee dafnee gad hin dhiisnu ni beektaa? Wallaahi iddaa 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 jechaa jiran kun as ta'anii. Seenaanis diraamaa daleenee jarsa gagguuraan ol deebisaa jirti. Bakka deema isin lachuutu. Egaa akkasitti isin hin jenna. Akkuma isin hin jenne ijoollee waa hedduu nu harkaa balleessitee waan asin nu jalaa balleessine. Nurkaa badee jira. Hundaafuu yeroo kaan yoo rafan malee haala kanaan gaariin hojjechuun hin ulfaata. Yookaan immoo wama jarri as gaddeemanii goggodhan kana ilmoon maal akka nama gootu isin Isin argisiifna. Argisiifna, waa hedduu isin argisiisna. Isinummaan hamilee nu ta'uu keessan hin irraanfatina isin hin jenna. Fi ee gaagaa ee. Naayif. Kottu. Egaa haati seenaadhaa yaani yuutuuba irraa turtee jirti, tiktookii malee irraanfattee jirti. Ani yuutuuba sin barsiisaati, tiktookii na barsiisin sin jaa. Rakkoon hin jiru bakka. Asiis achis deddeemnee Asis hojjenna. Achis deemneeti if bohaarsumaa fi akkas isiniin jaagaa waan itti dhaammattu, waan dubbattu yoo jiraate. Wanti nu dhaammannu yoo jiraate, kun akkuma argitan ijoolleedhaa wajjin diraamaan kan keenya mukti wama ijoollee irraa ta'uu Jireenya keenyaa danda'a. Piraankiin kan diraamaadha keenyas ijoolluma kan keenya irraa ta'uu danda'a. Duraan egaa abdii wajjin hojjetti, dhiirri immoo akkas nama obsee hammati ilmoo raffiftee yookaan hammati ilmoo Wanta offisanii taphachiisuu fi la la waan no kakka garaagaraatti busy ta'ama kana keessa jarris Dhaaba kana hin danda'ani. Kanaaf nummoo egaa ilmoo qabaanne nu lachanuu haadha ilmootii mana jirraa, yeroo kan keenya bakka lafatti gubnu as dhufnee isin waliin yeroo kan keenya dabarsinaa dabarsinaadha, jenneeti. Isin bohaarsinaadha, haadha ta'uun maal akka ta'e isin nurraayis baradhaa, ilmoos argadhaa, ilmoo jechuun maal jechuu akka ta'e asirraa hubattu. Isiniif himna. Na amma waan biraatti walitti deebitanutti hadhaaf gaa akkuma nagaatti. Har'aaf gaa egaa wanni isiniif qabannee dhufne yoo jiraate haadha seenaatiin wal isin barsiisuudhaafi. Kana boodaan ammoo na naayif no kana boodaan waan adda addaatiin isinii dhufna jennee jirra. Kana booda hojiin isinii dhufna, haasawaa osoo hin taane waan adda addaa dalaguudhaan isinii dhufna. Akkasumatti gaa hundi keessaanuu nagaan nu turaa isin jenna. Bye.